السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكمل جرتان هردت دعوة وتكين هندك سنو بكجت النجيس وجن هجرات وجا ويارا أكون ما تدري قبرت أرجتان كيسوما أجابة سنك بدل في جرا كيسوما نكون إسكمالي نمتن الدو ركوا دداتين نسات إلمني إبي دداتين جرا إما كنا تصون سين درا ما كيسوما كنا درا ما كايسي والبرسيسنا إنه كجوان نهاي ماني سلامات سنجافتني. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. محمد حسين تشوما قبرون أنجر الله نكية كسكاري أنا تصدمي سديت يا رأي سلام مسيح آية ما شاء الله أكو مرة جيت أن كيسوما كينس كان يسني كبرني دفنة نما أرجتني أقوم ما كبو نما دنديتي كبو رجع هدو جين كان أرجع نما تان هدو سجلي اللي تجيز نما تان هدوس غافت لي وفيكي أدبا فت لي نما تان دبي أد أدا تيسات لمني نما تان ركون أد أدا إسان ركيساتوري كراي إسان تينا كفيان واحد دو نم هدو راجع فدي نم هدو راجع أنا استولتش إسان بيكا أداما كيستي وان كجبا إسني فيدو نم ركتن لكو سبلا إساني إسني متنسا مي مالفا دلقاني في مالفا دنداني إسان إسني هايب سني ركولين أكان اللي مالفا رانو ساتلا دي بي مالفا رانو في سني دوا أهدا كان ولت مكاني يو كان تولتشو يو كان أومشو في نمو تن هدو كيس كرب كان ما في سرب بما إتان سودان سابات يعني اللي إسانيس دوا كان نينغوراني نم هدو كاركتي تنين كاتا كان ما دام شيء كي أكرغاتي توفيك يا أرغي دو بسلي أما ديك أمراس دورايو دو بسيت أكنا وا أرغتاني وام براف كيسينا براتر را دوا فلت سنة كم سيف قولي مالي جريك غافت دي نمس هذا سنين رغا كبتام اللي را أرغي تهافتي إنساني سنين من مي مالفا دوا كيسا مالفا نما ميكا إسوا كيسا نفايودن دي واهون دي أدبال إساني مازين amma nagana namagana narfaye yede hewundan do garu guddise won an akkamale namni cinqama jiru won ani zaman kana titi fadde dalagu urbadu ibe kan sari titi ibe kin daru titi odo heddulle be ke jarmaran san akasin dalagu barbadu fedin kab namni wanni da adawa balle su namni specialist wanni taun watu kola mawasadini namni kin nawadi bahin dalaina je santun antaran amma guddise wanni da akimi biratille dawan kam nur ada biratille dawan kam dawa kin tarut yan o ma shay wajin kallan du ganin me lar rajirate gatte sumar rajirate ka kansari har mar rajirate mur mar rajirate ta ma shay wajin du kan tudus kansari o jidamu kansari wor ko garra likim satu ti ko na ulfat innin kuni fi buur khani jar khani addan wa ma hasani kan harma amma mata ke sabbo kintarutin hidan nisatu kansari nulit kalud kun aka ajaibatti e sumattu bakuma fedettu yale kana fayu dando jacha okay bak biye kamino jiratan isin dawa kenu dandetan ergu fin danda aka ittifudatu abban mijifata abban mijifata wor asjir won garu imakennaf wor asjir won kentan na biya dadda tirafa kenya mati fa qabu ndabamu kana marakate saibate mati te nam dadda dibi dadda tin ka satleme كنتاروتي في كانسري فايت تنمي كنتاروتي في كاسي كاسي ركيسو نمو تن هدو يرو غري دوان ادا نم هدو بك هدو راني كنما دوان ادا دوان اكت منات دلغم كون نم هدوني فايسا وعليكم السلام نم هدوني فايسا كنافو مي اورغا دوا كان سولتي غلتني يو كان مو نما فكنو غلتني غم ترتي قبدن وغما كان وغا مي قد فرتن احمد صدمي سدي ما شاء الله عمرك يا غوتو تشودا غوتو يوسي تكمل النافا اكاسي سر عمرك يا غوتو انسان دوا كان رتراني نم عمري رتوري نم تن تكتو كيجو ماف كان دنديتين قبني لي نم جلا برتني وكان ارغاني تومان nidalaina ya nitin akafirani twali mama kanu ofu ndani sadatto asifani da ani beksi sawin kabu sabella wain kabu nanno kiyatin bastaruman nabe kamale dawa kana nun nambe kan garu wannan irrakein bastarata e o misha san kulli dalgo danden dawa kan rai amma wannan sitin argite wai sababi amma bitibiti biya kai sajiru nanno sani humni biro to atef male asitin argun dande tan okay la fasali lemo istoki dawa fina to afu de male yan irra o misha kudra mudra irra argadda fi in omishni alla fasani fulan en gara ki yatti khabari investment man ha fuddu male stocki da amma guddise da wa guddise ci kesa ko ma sha Allah isin alla fa investing fudatani tinin ratti omish addada omishtani akas screen kan gubbar targitan omish ole kan nin kan isan to omisha masa gudda qabani motu marrali badasa certificate argatani jiran yechoda masa gudda invest irago rani tinin ratti dalagan ka akargitan papaye mu meno shukurti timatimi wa hunda wan fruity tefi kudraf mudrate gutu
isas yero omisha dachi kan investi yero fudatan kan nilre irrit omisha ummataf dhiyeessa taafte in dachi haala sanin dachi sun ka stooki qoricha na taafe in irrittis qoricha adda addallee achi dhaabani margisiisun bakka gaara gaara keessa bakka adda addaa faadeemanii fidurra ufii isaaniitti dhaabanii oomishanii guddisanii achirrallee fayyadaman jechuu akkasimii maashaallaadha rabbi irratti beekumsa keessan isin haa dabalu beekumsa yeroo tokko tokko namni nama jalaa korrajee faa barata nama jalaa faa argee barata tokko tokko immoo rabbuma beessa tokko tokko immoo abbaa isaa akaakayyuu faa irraa wajjiin dalaguun isaanirraa dandeettii rabbii nama tokko tokko akka nutti kennu kanarraa dhaalani isin hoo akkam eessa argattan. Ani wallaahi silaa miidhatillee akka tolbaasee waa kana himuu beeksisullee hin barbaadu ture. Yoo himuu barbaadu irra kookamu. Islaamummaa fi dawaan tunillee rabbiin irra gaagiddi maanna seente malee namarraa hin fuune. Baaltu amma na dubbise nama hagamtu waan kaansarii kanaan dawaan qabu jedhameen nama hagamtu nama hagamee hagamu odoo kan namni warra waan kana hajamu bilbila ebalu naan jedhe waan kana takka lama geettee waliin gahuu hin dandeettu. Argee jira dhiyoowwanis. Dhageettee waan dhaan dalagu garuu haga na callaa miti. Beekama. Garuu waan dhaan xiyyeeffadhee alamni ittiin naa beeku barbaadu kana malee waan dhaan dalagu kana malee dachaa hedduu. Akkana ayya asalaamu alaykum. Ta hafteen maashaallaadha rabbi ammas isin yaada baluu ta hafteen waa hedduu dalaganii dawaaleen kaansarii fi kintaarota jettanii. Kana lamaan qofaa miti waa hedduu dandeettii ni qabanii lakkoofsi bilaa keessaanii kana ka asirratti argitan kana iskiriin irratti argitan kana isiniif maxxansa waatsaappiin ta'ee telegiraama maal faana isin argatan. Imoo maranuu na argatan. Imoo telegiraama hundaanuu argatuu ni dandeettan lakkoofsi bilaa isaanii kanaan. Dubbistaniitiin rakkoo keessanitti himatanii namni as keessaa isinis qabdan kan rakkoon akkanaa irra geessee kan jiraatu taate haala saniin dubbistaniitiin dawaalee kanniin isiniif kennisiisuu hin danda'an jechuudha. Maatiillee ta'e isinis ta'e biyya biraattis namoonni rakkoo adda addaa qabdan isaanii mari'atanii isaan isinii kennuu hin danda'anii nama waggaa 30 olii oomisha dawaa kanarra oolanii namoota hedduu ani maaliif isaan qabadhe isin dhufe isaan hin fedhu jedhamu miidiyaarratti bahuun barbaadu akkanumas dalagaadhanii naannoo keessaa namoota biyya adda addaatirra bakka adda addaatirra namni isaan beeku. Hedduu itti dhufee du'aa isaan irraa fudhata. Ani dirqama ogummaa kana qabatanii namoota hedduutu iyyuu warri miidiyaa waan qabuuf namni hedduu waan hordofuuf namoota hedduu du'aalee adda addaa barbaadanii na gaafatanii kanaaf namoota fayyada miidiyaa irratti beessaa dalagaa miidiyaa irratti deebi'e jedhee dirqitti guyyaa meeqa kadhadhee namni naa beessisii kafalee nama fidaa ani immoo ofii kiyyaa kadhadheetiin haala kanaan beessaa jira jechuudha. Maaliif isinillee itti fayyadamtanii fi kanaaf maaliif anis immoo. Akka carraa ta'eetiin guyyaa wayii wajjin ta'een osuma haasofnu yoo xiqqaate naa meeqa bilbila namoota hunduu ka galateeffatu argachuudha. Nama galateeffatu argee fayyee jira. Ka qaaman hunda laamshee waan adda addaa dhibee adda addaatiin rakkoo adda addaatiin haakii meeqa deddeebi'ee fayyuu dadhabetu iyyuu du'aa isaaniitti kennanii akkana godha yeroo gabaaba keessatti fayyee ka bilbilee fi isaan galateeffatu sagalee adda addaa dhageetiin haa wanni kun ogummaan kun dandeettiin keessan kun miidiyaa irratti ol ba'uu qaba namni isin beekuu qaba jedheetiin dirqama miidiyaa irra qabadhee isin dhufe. Akkasitti namni du'aa adda addaa barbaadan isaan dubbisaati waan barbaadan isin tolchuu hin danda'anii waan danda'anii hin danda'anii waan danda'anii akka nama kaayanii hin danda'anii baala argan isin makanii kennanii kan danda'anii hin danda'uma jedhanii maashaallaa isaanii natti tolee waa hedduu gaafadhee jira jechuudha. Kanaaf lakkoofsulaa keessan iskiriin irra kaayee jira lakkoofsi isaanii taafte sagalillee itti dabala akka kabiraa isitti fakkaanne lakkoofsi keessan meeqa? Duwwaa sagal kudha tokko. 37. 17. 73. 73. Duwwaa sagal. 13. 13. 40. 40. Duwwaa torba. 48. 48 lakkoofsa lama jechuudha. Okay. Iimoo telegiraamni ka 13 kanarra jira. Warra guddina namni iimoomaa fi waatsaappii faa fayyadama. Namni biyya kamiinuu jirtan dubbistaniitiin karaa ittiin do'aa kana fudhatan mijjeeffatanii fudhachuus hin dandeettanii rakkoo adda addaa qabatan ittiin mari'achuu hin dandeettan jechuudha. Okay do'aan keessan kun ka dalagu nama dhibeen ganaa eegalu jiru qofaaf immoo ka irra turellee. Ka irra turellee ka isin rakkisaa. Ka turellee. Nama operaasiyoon faatee. Asirratti waa si ibsa. Kintaarosa jedhama ammoo waan takkittiin. Garuu dirqatii fidaa. Baharii amala riihillee sanitti illee ni argata. Sinfata wasiibilee akka ajaa'iba fi. Kintaarotiin. Dadhabbii maal jedhama afaan Oromoo sinfata wasiibin. Dadhabbii wal quunnamtii. Ajji. San fida. Rakkoo sanis fida nama kintaarotii qabu. Dadhabbiillee fida cinqatiillee fida garuu bu'uurri takkettiin kintaarotii. Wanni kun kulli waan isatti dhaati. Cinqatiilleen hirriba dhabuulleen fedhiin warra ceesuu dhabuulleen. Kun kullin mataa tokkotti deebi'a jechuudha. Maashaallaadha rakkoolee argitanii jirtan taa'aafteen immoo wanti hunduu asirratti haasayamuuf dheeratuu danda'a. Karaa keessatti yoo gaafatan adda baasanii isiniif himanii namni barbaadan dubbisaa isin jaalala kosuula kanaan hangamaa waan nuujjiin turtaniif assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh nagaa nuuf turaa baabaayi.